Assalamu alaikum baga nagaan deebitanii gara vidiyoo irratti gara YouTube channel kootti dhuftanii haala taanaan baga nagaan dhuftee warra duraan dhuftanii beektanii immoo baga nagaan deebitanii dhuftanii har'a moo vidiyoo xiqqoo adda ta'edha. Vidiyoo har'a moo akkamitti meekap koo kana akkan godhadhedha. Akkamitti akka meekap koo kana godhadhe arguu barbaannaan immoo ittiin ufaa ilaalaa. Amma kan ittiin jalqabu jechuudha ispireeyii kanaan. Fuula kootti ispireeyii gochuudhaan jalqaba. Ispireeyii kana immoo akka piraayimeriitti akka seetiin ispireeyiitti fayyadamuu hin danda'a waan ta'eef san fayyadama. Isa booda immoo faawundeeshinii ittiin darbachuudha. Faawundeeshinii amma na barbaachisuun harka koorra godha. Isa booda ooyilii xiqqoo fuudhee zayita xiqqoo fuudheen itti waliin makaa faawundeeshinii koo xiqqoo fuudhaa waan ta'eef jechuudha. Isa booda koonsiilarii. Bifi isaa xiqqoo faawundeeshinii koo irra ifuun fuudha. Faawundeeshinii koo xiqqoo wanta gurraachuuf jechuudha. Isa booda waliin makaa halluu fuula koo maachi godhu argachuuf jechuudha. Isa booda ergisa waliin makee amma fuula koottiin appilaay gochuu jalqaba jechuudha. Fuula koo jiru waliin makaa fuula koottiin dibachuu jalqaba. Waliin makaa dibachuu jalqaba. Dhugaa dibachuu fi meekaappii. Afaan Oromootiin haasawuun baay'ee ulfaata. Amana danda'amti yaalaan jira. Ifa manaa godha yoon jechoota Ingiliffa fayyadame. Garuma jechoota Ingiliffa fayyadamuun dirqama. Maaliif jechooti meekaappii baay'een isaanii Ingiliffa waan ta'eef jechuudha. Amma maalumaaf iyyuu kun immoo jechuudha. Amma maatti hin jenne taanaani kun immoo akkaataan itti ofii koo an meekaappii koo godhadhuudha. Meekaap artistii miti nama meekaappii barate miti kun ofuma koo irratti akkaataan of baradhedha akkaataan ofii koo itti godhadhu jechuudha. So dogoggoras gochuu hin danda'a jechuudha kanaafin jechuu barbaade. Maaluma fiyyuu amma yeroo makka fudhadheen waliin maka jechuudha. Yeroo baay'ee kan jedhamu meekaappii kan bareechuu isa dibatan caalaa akkaataatti dibatamuudha yookaan immoo. Yeroo ammamii fudhatanii akka ittiin waliin makanii waan ta'eef jedhama waan ta'eef anuma dhugaa dubbachuuf taa'ee yeroo koo fudhadhe meekaappii waliin makuu baay'een jaalladha jechuudha. Inuma natti tola. Kanaaf yeroo koo fudhadhe waliin makachuudha. Amma isa erga raawwadhe koonsiilarii kootti darba. Isa booda koonsiilarii akkuma argitan immoo koonsiilaroota lama fayyadama. Tokko xiqqoo ifaadha. Tokkoma xiqqoo. Kalarii makootti jechuudha bifa makootti isa siqudha. Dhugaa dubbachuuf bifa kootiif meekaappii akka garaa koo argachuun xiqqoo waan ulfaatuu fi yeroo baay'ee walumaan hin makan jechuudha. So koonsiilariis walumaan hin maka jechuudha. Isa booda koonsiilarii bakka koonsiilarii dibadhutti ija koo jalatti hin dibadha. Isa booda immoo xiqqoo adda koo irrattis nan dibadha. Isa booda koonsiilarii isa gara biraa sanas fuudhee xiqqoo diddibachuudha. Akka xiqqoo kalarii ifaa ta'uu fi bifa ifaa ta'uu fi amanaa danda'ametti dhugaa yaalaan jira afaan Oromoo qulqulluu haasa'u fi garuu salphaa miti. Amma erga koonsiilarii bee booda jechuudhaan wanta xiqqoo ifu waan hin godhee fi amma immoo. Koonsiilarii halluun isaa baay'ee gurraacha ta'e anarra jechuudha. Manarra baay'ee gurraacha ta'e fuudhee raawwadheen akkuma koontooritti yookaan immoo akkuma koontooritti dibadhu jechuudha. Bakkuma definiishinii qaqqabutti jechuudha xiqqoo adda koo irratti isa booda immoo maddii koo irratti hin beeku dhugaa akkamitti akkan jedhu. Maalumaaf iyyuu bakkuma itti dibaa kanatti hin dibaa. Isa booda isa erga dibee raawwadhe buraashii kana fuudhee raawwadheen isa waliin makaa jechuudha. Bileendiin godhachuudha isaa. Kanaaf ispoonjiin fayyadamaa tokko tokko buraashii kana fayyadamuun baay'ee jaalladha dhugaa dubbachuu fi garuu tokko tokko immoo ispoonjii masumaan sila faawundeeshiniif fayyadama jechuudha. Maalumaafuu amma isa kana yeroo koo fudhadheen waliin makaa akkuma jedhe waliin makuudha. Jechuudha meekaappii yeroo kan fudhatuu fi waliin makuudhaaf
amanada met wolim mak echuda amanada ndamet mo yero sa echuram yero video kana gabaf su wani yala jirufi echuram wani yale fi yala jirufi yero net wolim make of course echuram ikukutera amanada ndamet isaboda amamo consilari kon asamba isara duka amma consilari wolim mak jal qabachura isaboda consilari gafon wolim mak mo sponge isu masla fayedama garu sponge cha karato kon fayedama cha karan sila fayedame foundation afton teni karasa kulkulu treni fayedama cha isaboda mo unduma sa wolim mak cha consilari kotif consilari segurataf isa ifa wolim mak cha mamo brush chan so amma isa wolim mak amma mo sponge anira devia akumunje de wali makunja da danite me kara devia wai wali makajira amma erge isa wali makera wadde tura makeup ikon set goda tura isa mo set goduf etiran powdery fayedama powdery mo bada amma kanat fayedamu ga kuma erge tane tura amma kanat fayedamu baye injaladoni baking nam baking fagochechura sa kanab jere ti kon fudera woden makeup ikoti set koda full mako gotumachura full ko gotumati considering my youtubera one tefi am isan set koda chura kanini mo ichiram fuute arka korrogo gode ichiram ergen qodasa ke sa fuute arka korrogo de tikko akuma fuute na kan fuule kottingon vechiram want baayete bofi isaboda amma mo fuula kon tikko bronzy godachuda hallu isa akka bronzy isana fuute bronzer inte kun sila fi eyeshadow da gero kon bronzer ti fayda ani so isani tiko fula ko bronzy koda isaboda amamo gara brakanan fute amas itulam lawan fayedam inni sun tiko guracha wanture fi isaboda isakana jinga fuli makamu kalarin god wan jaladdo fin wali makachuda amma fula mako bronzy koda jechuda isama wali makatura lafu masila concealer isa gurata di beran era deve bronze go charger turam isa wala tiko funyankos akuma contour yo kan bronzy goda isa boda amamo akuma eyeshadow tin bronzer imasana fayedamachura isa boda isa mo wali makachura isa boda alto ko sa duma era debien ful mo gut mam sa wali makachura ergani sa skore ra wote spondi suma sila fayeda men foundation ida fi kara foundation isa na era debia chura alto ko antunum to kan wali makamu fi amma deddebi achiru want deddebu nawar bachi sabadamo tiko bronzer imasana sfayeda machuda ija ko jala sarati amma ergi sara wadde amma mo nyara kon filachuda nyara kotti amma kanat kulin indibaddo amma kanat kulin indibaddo kanafi jeli kananin filachuda gafin jeli kanan filmo akanya riko atinato wangulufi so jeli nyarati ni nyarako filachuda mimo akum etuna kon barbadutin filachuda
ergisa booda ergisa raawwadhe spray musila jalqabaratti fayyadamen makeup guutumaasa set godhuuf amma deebi'ee fayyadama. Amma kana fayyadamu nama barbaachisu angaruu yaa amma nama barbaachisu ol amma nama barbaachisu oliin fayyadama yaa. Isa boodammoo isa dhumaa miti tokko tafee jira. Ammamoo aayilaashii koon irra godhadhachuudha. Maal giluunitti diba jalqaba isa booda yaa aayilaashii koon ija koo irra godhadhachuudha. Isa boodammoo kaameraa kanarratti godhachuun xiqqoo waan natti ulfaatee tureefi soo kaameraa irra deemee godhadheen deebi'achuudha. Amma deebi'eera. Kaameraa irra deeme baay'ee ulfaata ture harka tokkoon ofirraallee qabatanii godhachuuni. Ammamoo aayilaashii kan kootii fi isa irra kaa'e kanan akkan waliin makamuuf maskaaraa xiqqoo fuudhee raawwadhee waliin makachuudha. Akka inni bareeduuf. Hundumtisaa akka bareeduuf wanti kan godhamaaru isinii gala wanti nutti barbaade. Isa booda maskaaraa xiqqoos dibadha. Ija koo baallee ija koo jalaatti akkuma barbaadu manaa ta'utti. Isa booda al tokko isa dhuma irra deebi'achuudha. Ispoonjii masilaatiin erga ispireeyii sana godheechuudha. Al tokko irra deebi'ee wanti nutti akka waliin makamuuf jechuudha. Ergi isa raawwadhee inni dhumaa hidhiidha. Isa booda hidhii kootti immoo faawundeeshinii silaa hundumtuu waan jijjiiruu fi vaasiliiniitti dibee isa booda irraa xaragachuudha. Faawundeeshinichi akka inni irraa xaragamuuf jechuudha. Isa booda erga inni qulqullaa'eef hidhiin koo sama xiqqoo moisturaayiz waan ta'ee jiruu fi lipistiikii koo dibadhachuudha isa dhumaa. Kanuma egaa meekaappiin koo lipistiikii koo booda. Vidiyoo kanammoo jaallatteessa taanaan irraa waa baratteessa taanaanii ammumaatti sabiskiraayibii goone taanaanii vidiyoo kan jalqabaaf argitees ta'ee yookaan vidiyoo kanaan dura argitee jiraatte ammumaatti sabiskiraayibii goone taanaan maal eegdaa? Sabiskiraayibii godhi ati jira isin hundumtuu sabiskiraayibiiraan kun dirqama miti jedhee rakkuma jedhee maanaaf iyyuu hin gorsanaan immoo. Baay'een isin galateeffadha. Warra gootan immoo viidiyoon kun jechuudha sababan viidiyoo kana gochaa jiruuf keessaa bahee waan biraa ta'aa jira. Maalumaaf iyyuu warri sabiskiraayibii dhugaa gootanii jirtanii warri na jabeessitanii koomeentii gochuudhaanis ta'ee laayikii gochuudhaan sabiskiraayibii gochuudhaan warri naa barreessitanis baay'ee galatooma. Dhugaa akkan jabaadhuna gootan baay'ee galatooma. Warri immoo hin godhin jirtan immoo kamoon sabiskiraayibii godhaa. Amma viidiyoo taa'utu wal arginutti immoo nagaan suuraa.